jaaladha adda baatanii Inni jirtanii. wayi si fuudha naan jechu jira. Si Wayi. jaaladha wayi naan jechu. Wal Dastuudha. Ee wayi si fuudha jeenyaan. Wal baratu jira. Laallaan. Deeraa seenee bara. Ani immoo deeraa maali? Nan beeku dhalaan ni jala yaatu. Ishee jala hinaaf ta'an. Kalaas deesi. Akka hinaaffaa gootee Mucaas fageenya waan biraa dubbatan. Dhalaa asitti saree dhibsoo guddaan hin nyaatu. Dhalaa taarinni fidee hoosiif hin kenna kaan dhalaan na bira guutu. Maal garuu nan dhageessu. Nan dhageessu. Shootanii dhukkuban gubbaan ijji. Gaafa xiqqaa gurra nama kufte. Nan dhageessu. Ishee obboleetii. Oo kan ishee maal ishee. Haati chaas mee mijuun. Ilaalin irraa deema osuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu harka fuunee warreen kiristaanaatis ashama harka fuunee isin jennee jirra. Egaa maal qabattanii dhuftan jechuun kan isin loolamu dhufnee har'a guyyaa lammaffaati. Akkuma beektan Daraartuu mana haakamaa geessinee achitti mucoo lubbuu keessatti dhiinee wayyooytee nu fayyitee jirti. Durri mee salaamtaa gaggeeffadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtu uummata keenya kan baa kan dhiyaa kan kaaba kan kibbaa bakkuma irra salaamtaaf jaala kabajaan nageenya isin biraa jiraatu alhamdulillah obboleettii illee guyyaa jirti dachaas na bira dhaabbatu jira gaa guyyaa halkaniif guyyaa akka obboleettii mana galtee wayyooytee mana hakimaa geessinee mana hakimaa irraa deebifnee mana galchinee kun ammallee deebi'ee ilaaluu jira dachaas itti galatoomii. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota keenya akkuma gartan zamanaa fedhi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan jee du'aa'ii lama rabbi kadhate. Du'aa'iin lamaan rabbi kadhate kam seetan akkas ol kaasee. Du'aa'iin lamaan rabbi rasuulli keenya kadhate sallallahu alaihi wasallam yaa rabbi ummata kiyya kana musiibaan irraa ittiin buusinii jee. Takkaffaan marabbaa jee rabbi qaalii irraa qeebale. Yaa rabbi ummata kiyya kana akka ifii wal hin fenne akka ifii wal hin ajjeefne narraan godhin jennaan tana laa jee sirraan qeebalu jeen tana. Ummanni Nabi Muhammad ifumaaf wal fixu jira sallallahu alaihi wasallam ifumaaf wal gatu jira. Kanaaf amma zamana akhirii jaarsi jaartii tumaa jira. Jaartiin jaarsa tumaa jira. Wal ajjeesaa jira. Kana zamanaa deemaan. Amma mee namni jaartii nikaa irraa qabu dhiisii jaartii fireendiidhaa hoo fireentii silaa akka alatti akka fadha wal godhan jedhan san kan jiran dhiifamu narra ilaalina. Sanuu akkana ni godhan namni dhalaa dhalaa moo isaa dhalaa waa meeqa taate. Akka jirta madira nyaata of jirta wallaa Waan tokko tokko malee as. Raajii kaasanii samanii. Warra ammaranii kashaafaas kaafne. Fayyaa qabdi janga. Garuu dhiyeessati waan taate taatanitti mana jiranii doktorri. Eenyu abbaan as jira hin jiru obbolee eenyu qabdi as keessaa obboleessa qabdi yaa'anii obboleessa qabdi yaa'anii jeetti mana obboleessa mana jeetti itti dhennaan kootutti kanaaf kanaa miidhaa kana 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 bakka kanaa miidhamee jedhanii natti garsanii waraqaa kashaafaallee fuudhee fi jira bakka sanii. Yaani booda deebitee kutaa jettee moo akkam isheen jirti? Fuudhee dhiisitti deebiitiin fuudhee. Amma deebisaa jedhanii jiran isa. Deebisaa jechuun yeroo isii dhukkubaa itti ka'e haguuraa baafuu kanaa danda'anii dhigeessin amma rakkoo qabu booda fayyadee jirti. Yaa Rabbi nu fayyisi. Fayyite rakkoo waan ta'an qabu. Isa quba qabdan. Isa xiqqoo Lakkii ni cafai. Isaa waqa lubbuun isii duuba. Maa maati akkamitti dhiibsa akkamitti dhiibsa. Amma isiin tun gara waan danda'u arguu kana nama. Garuu dhiisaa jaarsa lammii. Daraartuu. Dhiisaa. Ilma wal dhaltee bisa mudura. Ilma dhaltee biyyi taasisaa. Takkitti inni guddifnaan duraa dhiisa. Kanaaf hin gaddini. Gana lubbuu irraa baasuu deemu. Nama akkanas godhe moo? Laacaal jetti laala. Dhalaa wajjin irra hojii gangaloota hojjette jallaan. Ittiin deemsaa kan hokkara kan. Wallah addunyaa deemna kam gana lubbuu irraa baasuu deemu. Nama kira si wal jala deebinaan kaa doolamada inni daatteen. Hindi yoo deebita. Dhalaa meeqaatu anan obboleeyyan hedduun qabu. Jaalalaatu humna qaba. Amma dhalaan nama tumu feetii suma jedhanii bara. Dhalaan nama tumu feetii jedhanii. Beekaatuma jaammana san lakkina. Ati hogguu silaalan xiqqoodha. Heerumtee jirta waan jarree galtee miidha. Jaartii dura kan nyaate. Isiin moo? Isiin keenya. Ati beektu. Adda ba'an malee. Adda ba'anii. Dhallaan tanaaf akkana nutti muddiin irra qabatanii. Maali? Jaartii adda baatan illaa. Jaartii qabuun takka nan jette. Walan dubbisaa dhabu malee. Guyyoota ka daraartummaa. Lakkii dubbattee kunoo alhamdulillaahi daraartuun dubbattee jirti. Obboleeyyan kiyya daraartuu dubbamma akkam jirtame? Eenyu si tajaajilu jira? Asumaan na bira jira. Turre. Ati irreessaati. Ani warra biyya sanii kaa dadaruma miti. Anis dadaruma kaa yoom dhufte biyya tana? Dachaas nama biyyaa kan dhufte moo nama bira dhufte kan Jirjirri tokko. Maal? Maal mishee hojii wal barre maal? Waliin barina nama fayyaa qabu nama fayyaa qabne laala HIV kiyya kaa naa ji'a see kaa fete maal akka nama nama laatee nama Jechuun ji'a nama gaafatamu mara. Kalaas itti miti mala laabu dhugaatis. Ayin gaafii ni maafee. Himii fi laabu Bar nuti walii warra dadariimi. Anis daree. Kamchiyyoon warra isaa taanaan naan jette. Dadari isin jette kaa hin ga'u. Ngoo. Yoo warra gandaa taane onumaan hin gaafadhee barnoota Walitti taate. gaafinaan hin ganaa Isii ilaalan maali? Waan hin jeef daraartuu eenyu si bira jira eenyu si tajaajilu jira Anaa isii bira. na tajaajilu jira naan jette. Dhala ati maal goota? Ati dhiira. Ammoo Dhalaadhaa barta nama nu goota. Dhalaa bira jira ati maal goota? waan isin barbaadde hundaa'u jechuun waan afaanii natti himate taa dukkaan irratti taa kiyya Quba qabaadhu ati likitti. Ati zaman kana si barreessaa baate. Ana asumaan jira. Kanaaf asii ganda kana dhufuun barnaaf haaraa bara. Dhiyoo tana guyyaa daraartuu jaarsii keessatti tume sana. Guyyuma sana yeroo jalqabaatiif as dhufe. Guyyaa san lixuma kan itti jeessa ilaalee yeroo warra isaa jee kute. Namumaan beeku nuuf fakkaata. Anis barnamaan beekama fakkaatu guyyaa sana ifuma raayimsi biraa ture. Dubartummaa Daraartuu isin himtu duuba miti oloo irratti. Mushaa. Odachaas maal Maal isa maal durii maal taate? waan akkas taane Duriyyee. maal odachaas onneen ture dhiiga dhibba nu keessa hin galu. Maal? Sukkaraas jira maal isaati? Maal waan Dhukkuba dubbii qabda. Wanta Dhukkuba dubbii qabda. Laa dhaabu. Dhukkuba naa naa waan dhaabbadhu dhukkuba dubbii qabda biyya. Awwa bichoo dhukkubsattee taa'u jiraatu. Daraartuu gaafachuu dhufte mana waan nama bira dhufte ganda kana. Eenyu si bira jiraan jeeni maal? Bira jirti khalaas nama bireera dhiis dasuu bireera. Dhalaa bira jira bichoo jiru dubbii. Duubooti Naafaa si dura. Naafaa naafaa. Roobaan fadhu maal akka jecha kan dhufee. Isin jettee. Naacha dhufte ni beeka obboleettii gaafadhuu siin jeera. Obboleetti qaba bichoo tana wal dubbisnu maal waan qaba? Way, soo furullaa ilasi. Bar jaartii isaa ta duraanii adda baafee. Jaartii isaa turte? Adda bee bituu hoo jaartii taate? Yoo jaartii taate adda baatanii Inni jettanii. wayii si fuudha naan jechu jira. Si Wayi. jaaladha wayii naan jechu wal Dastuudha. Ee wayii si fuudha jeenyaan. Wal baratu jira. Laal laal mucayyoon lafa deemsa jira. Awwayii si fuudha jechuun jira kan hinaaftu. Dastuudha warri. Gaha jaartii isaa ta'e. Damee naafus fakkaadhaan. Duumaa jechuudha maal maal bakka Khalaas nama fayyaa qabda. Amichoo wajjin wal baruun Haa dhaabbadhu meetis hojjaa Malee wajjin taa'uu Eh? qabu. Wajjin malee wajjin taa'uu hin qabu. qabde. Haasoo qabdu. Haasawaa qaba. Lakkii nuti waliin wal biyyaa. Adda baafnu akka akkaan akkaan wal akna dhageessite. Inni maal ta'e Yoo nama amma dumaashitti yaami yoo dumaa taates. Keessa kan buuta dubbii jirtaa bara kana. Yoo miciyyoon tun yoo jaartii taates dumaashitti. Laa keessa gadi hin bu'in kaa. Daraartuu illee dumaashumatti. Miira keessa galtee haasoo jirta. Laa miira keessa galteetti maal namaa jiru Dhiisaa gargar. kan dubbii lola dhimfidinaa akkaan Nama fayyaa qabdu. Sukkaraa Amma namni nu jajiniiti. Dhiisaa maaliif wal qabde? Hin dhiisa. Siin fuudha naan jechu siin jaaladha naan. Laa waan fedhe akka Wanni jechuun ati haasoo jirtu namni wal hin baratu. Hangam takka eegee Wannumaan isin wannumaan isin waan takka naan taane. Dhiisaa gaamana irratti kana. Eega dabaate immoo khalaas dabre haa muddoo lokkaatti maali naafaan inni dilloo naasoo ani saayibarii isheetiin dhufeera akka way qaanfadhu haa duriyyee maali Akka wanni buusa kaa. laa qaanfadhu Baay'inaan malee sukkaraa qaba. Maa sukkara qaba. Sukkara amti soogiddaa ni qaba. Lamlamee waan. Lablab. Osoo feetuu maa gadhiifte duraan jaalachuu jirta misiroo Jaalachuutti. hawwan jaartii keetii beeke Dachaas khalaas gaamanii Stop go. asitti nuuf oola mata Kootu waan siyaa guduraatis. Waan karaa dhaabbiin isin jedhu darsa kan deeraa maan seerii qaba. Aboo nama obboleettii kee tajaajiluun gaafadhe eenyus tajaajilu jiraan jeen maali Kana gargaarsa sii ta'a turre si Haa jechuudha deeraa seerii bara. Ani immoo deeraa maali nan beeku dhalaa ni gala yaatu ishee jena hinaaf ta'an Kalaas dhiisi. Akka hinaaffaa gootee Just waan biraa dubbisa haa. Duraa dhiisa. Wai, amma- Dhalaa ati nuti dhalaa asitti saree itti guddaan hin nyaatu. Dhalaa taariinni fidee fidee hoosiif hin ganna kaan dhalaan na bira guutu. Maa ganna naa ganna keessi jee boo siin karadhe siin karadhe naa ganna keessi Bakki ani saachaan hin dachaas naa ganna keessi jee. Dhab dhab. Ani saachaan hin dhibee daraartu. Siin beekaa isarraan si bara. Laa ani Yoo maal jechuudha? diraartuma gaafadhuu siin jee malee Hin amdaa. qaanfattu xiqqishoollee hoggoon onneen. Wal barreechuuf hin dhufeera. Micoo tanaattee kun warra biyyaa jettee micoo warra eessaa jettee na barte. Nama dura maa na qaanfachiifta nama dura tokko duraan jira. Anuu akka nama nama dura dhageessi boo nama dura jirtu gaheetiin anu dachaa Yoo jaartii kee taate dumaa dhaabbadhuu siin jee dhaabbadhuu Daraartuu illee dumaa ishiiti. dhageessaa mi. Gurraan lafa Amma micoota irratti. Gurraan lafa buute. Laalama micoota ni dhukkubaan. Dhageessooti. Nan Micoota ni dhukkubaan gubbaan iyyi. Gaafa xiqqaa gurraan lafa kufte. Nan dhageessu. Ishee obboleetii. Oo kaayyu maayyu micoota. Haadha chaasmee mijuuni. Ilaalin irraa deemas maayimee. Maali? Durri qaaniidha naa beete walloluun. Laa haadha chaasmee. Baasiima. Walloluun osoo hin Anama ta'in. obboleettii xiyya dabarsee si kan nuti. Walloluun osoo hin ta'in. Dhala attee si Hawwa majjaan jaartii teetitti hin beeku. Jaartii- Dhiifama. Naa tana jennee wallolu. Rakkoon qaba beeku. Annatti naa beeku. Rakkoon qabu. Laa wanni Siifa, jiraan. dhala inni Laa wanni jiraan beekaati. Jaartiin adda Amma gubbaanii jiru. Jiraartuudhaaf micoo dhiifama obboleettii. Jaartii seene yoo si barallee waan qabu. Akkasuma hin dhageessu. Hojii jaartii.